Harka fuunee shamaa akkam jirtu kabajamoo dhaggeeffattootaaf daawwattoota Keelloo Miidiyaa odeeffannoon guyyaarraa of harkaa qabnu kunooti. Waboon Shawaa Kaabaa Salaalee fi Wallootti haleellaa jabaa gaggeessuu hime. Waraanni bilisummaa Oromootiif bana lola jajjabaa giddu galeessa Oromiyaatti gaggeessaa jiru cimsee itti fufeera. Gabaasaaleen ba'an akka jedhanitti ganama kaleessaa waboon zoonii giddu gala Oromiyaa Shawaa Kaabaa Sulultaa magaala Caancoo keessatti haleellaa jabaa gaggeessuu hime. Caancoon magaalaa Finfinneetti dhiyaatee kan argamu yoo ta'u, haleellaa kanaan humni waboo mootummaa irratti dhiibbaa olaanaa gaggeessuu akka danda'u agarsiifamee jedhame. Akkuma kana waraanni bilisummaa Oromoo zooniin kaabaa godina Walloo aanaa baatee bakka addaa Awwaaree jedhamutti bitootessa 27 bara 2026 tarkaanfii humnoota waraanaa mootummaa irratti fudhateen loltoota mootummaa 4 ajjeesuun 6 madeessuu hime. Gaafa bitootessa 28 bara 2026 ammoo aanaadhuma kanatti tarkaanfii wal fakkaataa fudhateen loltoota mootummaa 8 battalatti ajjeesuun kaan madeessuun barameera. Haleellaan waboon jedhu kun yeroo mootummaan Itoophiyaa siyaasa shinfillaa waraana Oromiyaa keessaa nagaan furra jechuun marii gaggeessaa jiraachuun himametti dhaga'ame. Waboon filannoon keenya qawweera jechuun lola irra duuba akka hin deebine dhaadataa akka jiru yoo ta'u, lola bakka hedduutti gaggeessaa jirus ga'umsa isaa namuu akka mirkaneeffatuuf itti yaade akka ta'e himameera. Haleellaan wabootiif bana lixa Oromiyaa fi giddu gala biyyattii keessatti akkaan hammaataa akka dhufe himama. Waboon qabsoo bilisummaa Oromoo qawween gudunfaa itti gochuuf lolaa akka jiru irra deddeebiin hima. Oduu keenya itti aanuun ajjeechaan waraana mootummaatiin namoota nagaa irratti raawwatamu hammaate. Kutaalee Oromiyaa iddoo garaa garaatti ajjeechaan waraana mootummaatiin namoota nagaa irratti raawwatamu akkaan hammaachuu jiraattonni himaniiru. Akka kanaan godina Shawaa Lixaa aanaa Gindabarat keessatti waboon waraanni mootummaa dargaggoo tokko hidhatan waboo qabda jechuun ajjeesuun barameera. Dargaggoon ajjeefame kun Fayyoo Biraanuu akka jedhamuu fi jiraataa aanaa Gindabarat ganda Dirree Faajjii akka ta'e kan himan maddeen waraanni mootummaa iddoonni kuduraa bishaan obaafachaa jirutti dhaquun qabanii ajjeesanii jedhaniiru. Akka maddeen jedhanitti dargaggoon kun ooyiruu isaatii qabamuudhaan magaalaa Kaachisitti erga geeffamee booda dararaa hedduu irratti raawwachuun ajjeesaniiru. Mana hidhaatii baasanii ajjeesuu fi reeffa isaallee bineensi nyaachuu gabaasichi ibseera. Oduu keenya itti aanuun qawweedhaan furmaanni dhufa jedhanii warri amanan warra waa'ee qawwee hin beekne jechuun sanyii Nagaasaa hime. Waggootaaf mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti waboo giddu galaa hoogganaa akka ture sanyii Nagaasaa qawween furmaanni argamu akka hin jirre hime. Sanyiin baatilee darban keessa miseensota waraana bilisummaa Oromoo isa jala jiran qabatee qabsoo karaa nagaan gaggeessa jechuun mootummaatti kooluu gale. Erga gara mootummaatti dabalamees dubbiiwwan adda addaa taasisuu itti fufeera. Namni kaleessa furmaanni qabsoo bilisummaa Oromoo qawweera jechaa ture mootummaatti araaramee erga jedheen booda furmaanni qabsoo bilisummaa Oromoo qawwee miti jechuu jabeesse. Dubbiin kun waltajjii sagalee qawwee callisiifna jechuun mootummaan dargaggoota muraasa walitti qabuun Bishooftuutti adeemsisee irratti dhaga'ame. Kora nageenyaa jedhamee waltajjii Bishooftuutti taasifameen sagalee dhukaasaa naannichatti dhaga'amu dhaabuun waamichi dhiyaateera. Korri nageenyaa guddaan qeerroof qarree guutuu Oromiyaa hirmaachise magaalaa Bishooftuutti gaggeeffamaa ture bitootessa 29/2026 dilbata dheengaddaa goolabame. Walajjeechaan obboleewwanii haa dhaabbatu, nageenyi waaraan fulla'iinsaa haa mirkanaa'u jechuun kan gaggeeffamaa ture korri kun kaayyoon isaa guddaan walitti dhukaasa naannoo Oromiyaa godinaalee hedduu keessatti mudatu dhaabuu fi rakkoo tasgabbii naannichaa furuu akka ta'e miidiyaaleen mootummaa gabaasaniiru. Pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaas kora kana irratti argamuun akka jiranitti gamtaan qeerroo dargaggoo Oromoo sagaleen qawwee qe'ee Oromoo irraa callisee nagaan akka waara'uuf sochiin eegale kun seenaan kan yaadatu ta'uu kaasuun yeroo ammaa boqonnaan qabsoo Oromoo boqonnaa walajjeessuu cufee qabsicha gala gulantaa itti aanuutti ceesuu qabaa jedhan. Yeroo ammaa irra jirru kanattis jaarmiyaan Oromoof nan qabsaa jiru kamiyyuu ummaticha barnootaan ga'oomsuu, dinagdeen humnoofsuu fi sirna cimaa ijaaruuf irratti fuulleeffachuu qaba jechuun dabalataan dubbataniiru. Pirezidaantii Shimallis mootummaan naannoo Oromiyaa nageenyi qe'ee Oromootti akka waara'uuf waan barbaachisu hundaa raawwachuuf qophiidha jedhan. Itti dabaluunis qaama daandii nagaa filate kamiyyuu waliin dubbachuun nagaaf tasgabbii qe'ee Oromootti fiduuf mootummaan naannoo Oromiyaa kan hojjetu ta'uu himaniiru. Keenya birootiin raayyaan ittisa biyyaa humni ergaa isaa qixa sirriin ba'achuu danda'udha jechuun
Ajajoonni waraana mootummaa dhaadatan. Itoophiyaan diinota ishee jilbeenfachiisaa turte. Har'as ijoollee isheen kabajamtee ni jiraatti ka jedhan ajajaan duulaa addaa Leetinaal Jeneraal Shumaa Abdataa lola kamuu injifachuun humna akka qaban himan. Leetinaal Jeneraal Shumaa Abdataan raayyaa ergamarra jiru waliin marii taasisuun dhimmoota biyyaalessaa fi naannawaa irratti ibsa kennaniiru. Ibsa isaaniitiin diinonni guddina Itoophiyaa quucarsuuf yaalanis ol ka'iinsa biyyattii fi uummatichaa mirkaneessuun waan hin hafne jechuun ibsan. Haaluma kanaan raayyaan waraanaa ittisuu fi yeroo gabaabaa keessatti lolee injifachuun faayidaa biyyaalessaa eegsisuu danda'u ijaarameera jedhan. Itoophiyaan qabeenya uumamaa qabdutti sirnaan fayyadamuun jiruuf jireenya uummata ishee akka hin jijjiirreef shororkeessitoonni garee diinaa seenaa Itoophiyaa ta'an waliin hojjetanis abjuun isaanii raayyaa ittisa biyyaan akka hurrii bittinnaa'eera jedhan. Raayyaan ittisaa garee farra nageenyaa fi misoomaa ta'an irratti tarkaanfii fudhatu cimsee kan itti fufuu fi guddinaaf olaantummaa seeraa biyyattii kan mirkaneessu ta'uu dubbataniiru. Ajajni duulaa addaa ergama kamuu bakkaa fi yeroo kamittuu raawwachuuf dandeettiin qabu yeroo gara yerootti guddachaa dhufu himuu isaanii miidiyaaleen mootummaa tibbana gabaasaa jiran. Oduu keenya birootiin waajjirri galiiwwanii Finfinnee hojjettoonni sa'aatii hojiitti moobaayilii akka hin fayyadamne dhorke. Waajjirri galiiwwan bulchiinsa magaalaa Finfinneetti quufinsa tajaajilamtootaaf mirkaneessuuf jecha bitootessa 30 bara 2026 irraa kaasee hojjettoonni isaa sa'aatii hojiitti bilbila moobaayilii akka hin fayyadamne dhorkeera. Waajjirichi kenniinsa tajaajila ammayyeessuu fi riifoormiiwwan milkeessuu wajjin wal qabatee hojjettoota isaa waajjira olaanaa jiraniif dameelee irraa hojjetan walumatti 7,000 ta'an waliin sa'aatii hojii irratti itti fayyadama bilbila moobaayilaa ilaalchisee mari'achuu waajjirri kominikeeshinii bulchiinsa magaalaa Finfinnee beeksiseera. Marii kana irratti hojjettoonni maamila teessisanii bilbila moobaayilaa ofii tuttuqaa ooluu fi kompiitara waajjiraa irratti dhimma dhuunfaa ba'achuun rakkoo guddaa maamila muufachiisu ta'uun akka hubatame ibseera. Rakkoo kana haala waaraa ta'een furuuf guyya kaleessaa irraa eegalee hojjetaan kamuu sa'aatii hojiitti bilbila moobaayilaa dhuunfaa isaa fayyadamuun dhorkameera. Kompiitara waajjiraa dhimma dhuunfaaf oolchuunis akkasuma akka sirreeffamuu qabu walii galameera jedha. Hojjettoonni walgahii kana irratti argamanis kenniinsa tajaajilaa si'ataa gochuuf fayyadama bilbila moobaayilaa wajjin wal qabatu irratti murtee darbe hojiirra oolchuuf qophii ta'uu ibsaniiru. Oduu keenya itti aanuun Kuweet dirooniin boba'aa fe'ee buufata Dubaayii dhaabbatee ture Iraaniin dura haleelamuu ibsite. Kuweet dooniin ishee boba'aa fe'ee buufata doonii Dubaayii Iraan irraa rukutamuu ifoomsite. Korporeeshiniin Peetirooliyeemii Kuweet gocha kana haleellaa gara jabeenyaa Iraan jechuun kan ibse yoo ta'u, doonii Iraan kana irratti miidhaan xiqqaan ga'u lubbuun namaa darbe akka hin jirre dabalataan ibseera. Akka gabaasa BBC'tti dooniin Al-Saalmii ka jedhamtu kun yeroo haleellaan sun irratti raawwatamutti guutummaatti boba'aa fe'attee ka turte yoo ta'u, haleellaa kana hordofee ibidditti qabateera jedhame. Qondaaltonni Dubaay haleellaan kun dirooniidhaan kan raawwatame ta'uu fi ibidda uumamee dhaamsuuf carraaqqiin itti fufuu isaa beeksisaniiru. Hojjettoonni doonii 24 hundi nagaa ta'uu fi miidhaan irra ga'e akka hin jirres ibsameera. Kuweet jalqaba irratti haleellaa kanaan booda boba'aan dooniin kun feetee turte dhangala'uu mala jettee akeekkachiistus dhaabbanni to'annoo galaanaa Ingilizii garuu hanga ammaatti faalamni naannoo gabaafamee hin jiru jedheera. Reuters ragaalee Looyidis akkasumas taankerii tiraaker wabeeffachuun akka gabaaseet Al-Saalmiin boba'aa barmeela miliyoona 2 Kuweetii fi Saawud Arabiyaa irraa fe'attee gara Chiingididaa'oo Chaayinaatti imalaa akka turte gabaaseera. Oduu itti aanuun Tiraamp yuuraaniyeemii Iraan baafachuuf yaada akka qabu miidiyaaleen gabaasan. Pirezidaantii Ameerikaa Doonaald Tiraamp yuuraaniyeemii Iraan ka kiiloogiraama 500 ta'u opereeshinii waraanaan baasuuf akka ta'e gaazexaan Wall Street Journal jedhamu gabaaseera. Opereeshiniin kun humna waraanaa Ameerikaa guyyootaaf biyyattii keessa turuu gaafata jedha gaazexaan kun. Tiraamp dhimma kana irratti amma yoonaa kan murtii kennuu baatus dhimma kana hojiirra oolchuuf yaadaa jira. Kunis Iraan lammata meeshaa waraana niwukileeraa akka hin hojjenne dhorka jechuun qondaalli kun hima. Dhimma kana irratti BBC'n White House fi Pentagon dubbisuu yaaleen milkoofne jedheera. Gabaasni New York Times akka agarsiisutti loltoonni amma naannichatti ramadaman ergama yuuraaniyeemii Iraan buufata Isfaanaayitti gabbifame irratti xiyyaafachuu yookaas ammoo odola kaargi fudhachuuf yookaas ulaa Hormuz eeguuf ramadaman ta'a jedheera.
Kanaan dura Niiwuork Taayims akka jedhetti meeshaa akka niwukileeraa gaara Isfaanaa jalatti awwaalamee jiru irratti opereeshinii raawwachuuf Tiraamp yaadaa ture. Egaan kabajamoo dhaggeeffattootaaf daawwattoota Keelloo Miidiyaa odeeffannoon irra of harkaa qabnu kanan gammaa dhaggeeffattan ture. Qophii keenyaaf waliin turtii gaarii.